Naannoo Beenishaanguul gulgumuzitti humnoonni finxaaleyyii faannoo manneen uummataa gubuun barbadeessan. Pireezidaantii Ameerikaa Joobaayideen qoqqobbii Itiyoophiyaa irra kaa'amee ture dheeressan. Kunneen angafoota oduu turanii amma bal'ina oduutti dabarraa oduu wajjiin anamaanuu hin laggaati. Dargaggoota afuur waraana mootummaa bilxiginnaatiin magaalaa dambirollootti ukkaanfamanii turan keessa tokko ajjeefamuun bakkeetti gatamuun dhaga'ame. Torban darbe keessa dargaggoota nagaa maqaa abbaa torbeetiin waraanni bilxiginnaa qabuun ni beekama. Isaanis daangaa dhinaadaa fi isaa hundee bantii maammoo firoomsaa biiniyaam taaddasaa fi waaqtolaa darajjee kanneen jedhaman badii tokko malee aanaa anfilootii qabuun magaalaa dambaloolootti fiduun hidhuu isaanii gabaasne turuun keenya ni yaadatama. Haa ta'u malee waraanni mootummaa bilxiginnaa gara jabeenyaan guutame dargaggoo daangaa dhinaadaa fi isaa haala suukkanneessaan ajjeesuun bakkeetti gatuun isaanii ibsameera waggaa darbe bifa suukanneessaan adda baaba'ii magaalaa dambidoolloo irratti dargaggoo amaanu elwan ajjeesuun isaaniin yaadatama. godina shawaa lixaa aanaa ambootti waraanni mootummaa bilxiginnaa hidhaa fi ajjeechaa hammeessuun dhaga'ame duula maqaa sakatayinsa wobootiin bobbaafamanii kan turan waraanni mootummaa bilxiginnaa aanaalee godina shawaa lixaa hedduu keessatti. bifa dhuguugaa sanyiitiin ilma oromoo ajjeesaa fi hiraarsaa turuun ni beekama. Yeroo ammaa kanattis aanaa amboo keessatti waraanni bilxiginnaa kunneen namoota nagaa ajjeesaa jiraachuun himame. Haaluma kanaan gaafa fulbaana shan bara kuma lamaa fi digdamii sadi aanaa kana ganda galaa waddeessaa buufatee kan jiru humni waraanaa bilxiginnaa qeerroo hin caalaa taayyee jedhamu ajjeesuun barameera. Kana malees galaasaa jifaaraa kan jedhamu ammoo magaalaa ambootii qabuun gandagalaan addeessaatti ajjeesuun isaanis dhaga'ameera. aanaa amboo kana qofa keessaa dargaggoonni hedduun maqaa waraana bilisummaa oromoo waliin hariiroo qabdu jedhuun qabamanii manneedhaa gara garaatti daramaa akka jiranis maddeen dabaluun addeessaniiru. saamichi maqaa adda addaatiin waraana mootummaa bilxiginnaatiin gaggeeffamaa jiru hamma waraanni mootummaa bilxiginnaa kutaalee oromiyaa keessa bobbaafamee jiru. gara tokko malee saamicha hammeessaa jiraachuu maddeen keenya himan. Haaluma kanaan godina wallagga bahaa aanaa guutoo giddaa keessatti waraanni bilxiginnaa gibira humnaa olii uummatatti murteessuun saamicharra jiraachuun himame. Gaafa fulbaana afur bara kuma lamaa fi digdami sadi aanaa guutoo giddaa ganda lugoo jedhamutti gibira karaa seeraa alaa sassaabaa turan dachaa sadii oliin dabaluun uummata saamaa ooluun isaanii barameera. Kanaan dura horii tokkotti qarshii dhibba tokko harree tokkotti soddomi shan kan galchuun saamicha guddaatti jiraachuu isaanii maddeen gadaa miidiyaa neetworkiif himaniiru. Oduu biraatiin ammoo godina buunuu beddellee aanaa daaboo aannaa keessatti bulchaan aanichaa lafa humnaan beenyaa malee uummata irraa maqaa misoomaatiin fuudhaa jiraachuun himame. Aanaa daaboo aannaa ganda cittuu qarkaa jedhamu keessatti. Bulchaan Anichaa maqaan isaa Baaruu Balaxee jedhamu abbootii qabeenyaatti lafa uummata irraa saamee gurgurachaa akka jiru bira gahameera. Akka odeessi maddeen irraa nu qaqqabe ibsutti bulchaan kun uummata walgahii walitti qabee har'aa kaasee qabeenyi kun kan keenya miti jedhaatii mallatteessaa jennaan uummanni gaafa didu nama shan ajjeesen isinitti agarsiisa gaafasni mallatteessu jechuun adachuu isaa maddeen gadaa miidiyaa neetworkiif himaniiru. Bara mootummaa bilxiginaa kana keessa saamicha lafaa fi qabeenya uummataa Oromoo irratti haala adda ta'een geggeeffamaa jiraachuun ni beekama.Naannoo Beenishaanguul Guumuzitti humnoonni Finxaaleyyii Faannoo jedhaman manneen uummataa gubuun barbadeessan barbadeessan.Humni finxaaleyyii Amaaraa Faannoo jedhamuu fi kutaalee biyyattii iddoo garaagaraatti garaatti ajjechaa suukkanneessaa fi saamicha raawwataa ture. gocha isaa fara namummaa kana jabeessee itti hufee jiraachuun chuni humni fintale amaaraa kunneen lola raiya it sabiya itoophiyaa wajjin naannoo amaaraa keessatti satta ergamu amanii booda kallattii naannoo oromiyaa fi beenishaan gulgumuzitti baqachuun lubbuu namaa balleessaa fi qabeenya mancaasaa jiru haaluma alu naannoo beenishaan gulgumuzitti humnoonni gumuzit faannoo manneen fintale ibiddaan gubuu manne mancaasan hawaasni qe'ee qabeenya isaa gatee baqachuun simameera. Gochi kunis godina matakkal aanaa dibaaxii keessatti kan raawwatame yoo ta'u manneen hawaasaan barbadeessuun cinatti namoota nagaas jumlaa irraa shan Torban darbe keessa humni hizbaawwii hayil jedhamuu fi iskindir naggaatiin durfamu naannoo sana keessatti faannoo leenjisuun bobbaasuuf akka jiru gabaasuun keenyan ni yaadatama. Pirezedaantiin ameerikaa joo baayiden qoqqobbii itiyoophiyaa irra kaa'amee ture dheeressan haalli qabatamaa itiyoophiyaan amma keessa jirtu imaammata biyya alaa ameerikaatiif yaaddoo ta'uus ibsaniiru waggaa lama dura kaa'amee kan ture qoqqobbiin kun guyyoota muraasa booda ni goolabama ture amerikaan waggaa lama dura qoqqobbii kana kan keesse waraanni kaaba itiyoophiyaa yeroo jalqabetti yoo ta'u hiittaan mirga namoomaa garaagaraa raawwateera jechuun tarkaanfii fudhatte keessaa tokko ture. Kunis fulbaana bara kuma lamaa fi digdamii tokko waggaa lamaaf kan kaa'ame yoo ta'u ammas waggoota dabalataaf dheeressuu isaanii Joo Baayden beeksisaniiru. Biyyi dinagdeen guddoo taate amerikaan faayidaa fi fedhii lammiilee ishee eeksisuuf biyyoota adda addaa irratti dhiibbaa kan gootu yoo ta'u Itoophiyaas qoqqobbiiwwan akka agawaa keessaa baasuu dabalatee dhiibbaa garaagaraa irratti gochuun kan yaadatamudha. Itoophiyaan hanga gabaasa kana qindeessineetti dhimma qoqqobbii si'a lammataa faara'ee kan irratti yaada kan hin kennine yoo ta'u qoqqobbiin go'aa akka irraa ka'uuf garuu yaalii gochaa akka jirtu himaatuun isheen yaadatamaa. dhigaan kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota gadaa miidiyaan neetwoorki oduufi fi odeeffannoo dabalatee qophiilee gadaa miidiyaa neetwoorki kanneen biroo karaa tooraa yuutuub chaanaali gadaa miidiyaa neetwoorki sabiskiraayip laayik gochuun hordofuu hin dagatina jecha oduun guyyaa harraaf qabadhee dhiyaadhe kana fakkaata ture ana wajjin saatii oduutti walitti deebinaa kan gasiittuu gadaa miidiyaa neetwoork